الحمد لله الذي تعاظم ملكوته فاقتدر وتعالى جبروته فقهر، أعز من شاء ونصر، ورفع أقواما بحكمته وخفض أقواما آخر. أحمده على نعم تربو على ذرات الرمل وقطرات المطر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له على رغم أنف من جهد بها وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد البشر المؤيد بمعجزات الآيات والسور، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه القادات الخير وسادات الغرر وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نخنق أخي ربي يا مولاي نباسي دكنا ولالا نوفي خراخي ترى خراهم درا خنتو إلى جهلا. نخنق أخي ربي يا مولاي نباسي دكنا ولالا نوفي خراخي ترى خلاهم درا خنتو إلى جهلا. بسم الله ننجل كب مكا دجالا مكا ربي قدا جل وتعالى. الحمد لله يا ربي يا مولا ربي خيام فرسا فرو إساملا دين إسلام نفخني غراهم دجالا إرد الدبي الحمد لله. أما سنوف دبلو دان سر خجيلا أما سيسنوف خنيتكم أفجالا خراهن دراها خنتو إذا جهلا. نعم ربي خيساتا هند الرجالا ربي نوفر قرا محمد بن عبد الله عليه الصلاة وسلام من الله. آلي سابا ساورين دي منجلا هردفتو تساني قد لا إله إلا الله. توحيد قبتي خنرد فنجلا ألف ألف مرة على رسول الله خراهن دراها خنتو إذا جهلا. إيقا ربي خومك سافر فدي رسول خورتيز رحمة أبو فدي قردام سخوتي يجد فدي يو ربينكو غاري دبچونام فدي وأنا لا في سر ولفنا ندي خنو الراس دفيه يا جماعة بلا خراون دراها خنتو إذا جهلا. خنو الراس دفيه واركا كبدي واهيتو إذا ران دبچون يدي معلوماتو إذا را درجل كبدي سينا لي ببني خيسنا نودي أسيفتش ديمي ولفنا ندي بحر سينا رخيزة الدمدي خنو الراس دفيه يا جماعة بلا خراون دراها خنتو إذا جهلا. يا ربي خو قدا أنسمان كجيل أكنا دبيتو أن دبي كجيلا دبي لي فيدو قندي وحلالا دبي والتاسفتو لا إله إلا الله الرب خوت الراها نبقى يا مولا يا ميسا دبي ميسون سيملا ميبران ناقهي أبولا جلالا قنين جراتني ديو في لالا من فهم سيسيه يا ربي يا مولا خراون دراها خنتو إذا جهلا. نينجا أما سيسوان جتشون أمله يواني ننجو إسلامت تولي إرقاني سخيزا يوخراك جيلي ربي خو قدار واهدو خجيلي أكنتي فتوه يسراها ملي أكن الرانتاني إرقانك كملي الرب خوت الراها نبقاه وانجالا خراهن دراها خنتو إذا جهلا. يا ربي خو رجا واهدو خجيل نراك بواقي تدين كيسا بلا وانتو إذا انتو اللين الرجي هلالا تكم أفجالالا أفنوف بني ميهولا أكا وجتاني ديمنو خرابلا خراهن دراها خنتو إذا جهلا. أبوليان خيا خنفقودي هودا خنبوليان تاني لا إله إلا الله دان ربي خيا جتشان أني سنجالدا دام سخوغ بابا أنا راكب لدا. Qabadhee dhiyaadhee waa'ee tooyidaadha. Rabbiin naaf laaffifnaan jalla wa ta'aalaa karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Nuu kenni karaa kee Rabbii yaa Mawlaa, nu baasii dukkana wallaalaa, nu oofii karaa kee tolaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Islaama ta'uu kana numa badhaafamne, niimaa nam tokkolleen ifiin hin harkanne. Rabbii keenya qofaaf ibaadaa godhanne, kan makluuqarraa waa takka hin barbaanne, Rabbirraa qajeellee isuma abdanne, waan nu rakkisees isumaan gayanne. Islaama ta'uu kana numa badhaafamne. Alhamdulillaahi yaa Rabbi yaa Mawlaa, karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Damee sadii qaba toohinni dhugaadha. Toohidu rububiyyaa inni jalqabaadha. Ammaas uluhiyyaa inni lammaffaadha. Asmaa wasifaat inni sadaffaadha. Kan muslima tahee hunda amanuudha. Dirqama Rabbiiti kan Rabbii guddaadha. Rabbiin hin ayyamu addaan babaasuudha. Kaanitti amantee kan firraa dhiisuudha. Sadeenuu amanuu hunda walii gala. Karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Durarraan jalqaba toohida rabbummaa. Rabbummaa yoo jennu hiikkaan isaa cimaa. Uumaa dachiisamee guddisaa lama. Garagalchaa amrii galgalaa ganama. Isaatu roobsisaa yoo fedhellee caama. Isaa wajjin jiru tokkoon ilma nama. Abbaan guddoo mootichaa lama. Kan hundaa ol tahee jalla wa ta'aalaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Rabbii guddaa jira kan uume dachiidha. Rabbii guddaa jira kan uume samiidha. Uumaa khalqii hundaa beekaa waa hundaadha. Makluuqa hundaa'u isaatu tiisaadha. Isaatu nyaachisaa isaa obaasaadha. Isaatu nu roobsee isaa biqilchaadha. Isaatu magarsee isaa fireessaadha. Hundaa'u razzaqee bobbaasee galchaadha. Toohinni rabbummaa kana yaa obbolaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jaalaa. Toohida lammaffaatiin mee ammasiif hima. Toohida lulu'iyyaa jedhamee beekama. Hujii gabrootaatiin inni dabaafama. Waan Rabbiin nabiyyoota ergeefi toohida sadaffaa kana dabaasuufi akka cufti namaa Rabbi gabbaruufi ibaadaan hundinuu kan taatuuf Rabbiifi hulaa shirkii hunda akka cuccufuufi nabiyyoota hundaa kan ergeef kanaafi akka dabaasaniif dhala namaatiifi khaaliqa makhluuqa addaan barsiisuufi gabrummaa shirkiirraa nama eewaluufi kanaafi ergaman hundumti rasuula karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Irra guddoo waan Rabbiin irraa nu fageesse, Qur'aana hadiisaan hedduu jajjabeesse, shirkiirraa fagaachuudha nutti fardeesse, waan Rabbiin jibburraa akkaan hammeesse, rasuulli Rabbiitiis addaan nuuf babaase, makhluuqa gabbaruu namni Rabbi dhiise. Tun hedduu zulmiidha yoo nama dhageesse, nama shirkii godhuu Rabbiin isaa lola. Karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Waaniin ansiidhaamu hanga jiruu tooti, shirkiirraa fagaatu dheessuu walaalatti, isiidhaan tuqamnaan hongoonsi mudatti, abad naman dhiisuu baay'ilama Rabbiiti. Kan shirkiin tuqamee hin qabu sanfala. Karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Nuu kenni karaa kee Rabbii yaa Mawlaa, nu baasii dukkana wallaalaa, nu oofii karaa kee tolaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Kottu yaa obboleessaatii sobboleeyti, kan waliin nu hiitee aanni amantiiti. Ansittiin dhaammadhaa dhaamsa qalbii kooti. Kottu meen deeminii karaa baaxilaati. Makhluuqa yaammate Rabbii kee dhiifteeti. Isa siif arjoomeen himaa jiraachuuti. Isa si farjoomee maa fayyaati, isa si guddisee ati daa'imaati. Gabbartiin dhugaadhaa isaa baqataati. خالق الأرض والسماء جل وتعالى خراun darraa خنتو إذا جهلا. ربي خياته ربي tokkicha kanati gabbartuu yogguu isa bicha kan si cinaajjete si gargaaru gocha rabbii biraan qabnu keenya isa bicha kottumee haa taanuu isaaf gabricha toohida qabannee shirkiirraa fagaacha yoo hidhachuu feenees isumatti hidhacha waan nutti ulfaatees isaan gargaarfacha rabbiin keenya tokko gochaaf jechaan jecha ibaadaan too hundi isumaaf jecha. الله الرحمن جل وتعالى خراun darraa خنتو إذا جهلا. ندر الراجن ربين كو tokkicha arraa fi khaleeraas nu isaaf gabricha balaa shirkii hundaaf irraachichuu jecha yoo rakkoon nu qabdees yaa rabbii koo jecha yoo nutti arjoomees galata isaa galcha rakkisaa bal'isaan keenya isa bicha dhibdee teenya beekaa isaatu tallaala karaa hundarraa khantoo idaa jahalaa. Jireenya shirkii irraa meenuu haa baraaru namni rabbi dhiisee makhluuqa gabbaru gariin dhakaa kaan muka ifee qoru kaan sheekha yaammataa osoo rabbiin jiru kaan aduu kaan ji'a guute kan qabrii ziyaaru sheekni qabrii keessaa waan akkasiin taru mataa isaatiifuu rabbumaatu beeka waan inni itti jiru makhluuqni makhluuqaaf waan takkallee taru rabbuma kee qofaa kanaa jaase furu isumaan geedduu hin deemin alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Nuukanni karaa kee rabbii yaa mawlaa nu baasii dukkana wallaalaa nu ofii karaa kee tolaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. توحيد الأسماء والصفات inni sadaffaadha bifaa fi maqaalee kan rabbii keenyaadha kan addanuuf baasee bar quraanni keenya ammas kan nuuf himee nabiyyichi keenya itti amanuudhaan nu dirqamni keenya akkuma dhageenyeen amanuutu teenya maqaalee rabbii fi bifa rabbii keenya akkuma dhageenyeen qabachuutu teenya qur'aana hadiisaa hordofuutu teenya isaan irraa maynee falaasafuun balaa karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Arshii irratti ol ta'e ol ta'uu isaan malu akkaataa gaafachuu makhluuqaaf hin malu rabbii harka qabu harka isaa malu rabbii harkaa qabu harkaa isaa malu dhagayaadha qabaa dhagayaa isaan malu tan akkamii jennee qoqqotuun nuun tolu tan dhageenya qabnee taan ammoo irraa oolu booda nuuf hin tolu fagaachuun alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Muukanni karaa kee rabbii yaa mawlaa nu baasii dukkana wallaalaa nu ofii karaa kee tolaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Rabbiin keenya rabbii tokkicha kan nuti gabbarru ammaas isa bicha quraanni nu dhufees kitaaba tokkicha qiblaadhaas nuuf godhee kallattii tokkicha ergamaan nu dhufees nabiyyii tokkicha akka wajji taanee qabannuuf haada tokkicha karaa kana dhiifnee hin deemin alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Mee nabi Saalih irraa hin fakkeenya siif qaba taariqa dubbachuun faayidaa nuuf qaba dubbii kiyya cimsee ragaan si dhaqqaba namni waa hubattan gurra naafas qaba namuu dhaggeeffatee fayyadamuu qaba wareegamni isaanii nu dhaqqabuu qaba waan dhiirti hojjattee goototiin jajjabaan nullee nu dhaqqabee nu faaneessuu qaba kottumee hubadhu hin deemin alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Nabiyyoota rabbii filamtoota keessa bahara seenaadha kan hojjetan keessa. Irraa waraabbadhee meesi dhageessisa. Nabi Saalih irraa himmee irra odeessa. Seenaa Quraanaatii mee dubbisaa laala. Karaa hundarraa kantooydaa jahalaa. Saalii Rabbiin ergee ganda Samuuditti ummata shirkiidhaan dhama'ee jirutti. Yaa qoomi, yaa ummata koo je'ee lallabeeti. Gabbartiin dhugaadhaa Rabbii faqataati. Koottaa keessaa bahaa jiru baaxilaati. Jeetti lallabee ummata isaati. Mee koottaa qabadhaa laa ilaaha illallah. Karaa hundarraa kantooydaa jahalaa. يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب. أمة دقا في مخفى قبروا توحيدت يا معك خننجرو ما دقا قبرتا أسو ربي انجرو nyaachisee obaasee kan riskii sii firu Rabbiin dhugaa isaa malee hin jiru. Mukaa fi dhagaan kan namni gabbaru humaa asirraan taruu humaati isiin taruu. Mee kottaa dammaqaa karaan kun wallaala karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Bu'aa takka hin qabdu jeeti odeessa karaa abbaa keenyaan nu jalaa balleessa. Ja'anii rakkatan hundumti hawaasaa toohida dhaga'uun itti ta'e baasaa. Itti isaan yaamaa isaan didan jalaa karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Nama sagalii jira ganda sana keessa kan akkaan mujrimaa kan cinqe hawaasaa. Saalee ajjeesuudhaaf sodaatan gosasaa. Walitti dhufanii mujrimoonni baasaa. Saalee akkam goonaa mariidha dhiyeessaa. Osoo nuti jirru goototiin hawaasaa. Daawaadhaan cinqee rakkisee hawaasaa. Mee akkamaa goonuu dafaa mala baasaa. Akkasiin eegalan barbaadutti falaa. Karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Tokko harka baasee jeemee akkana haa goonu. Nu hundinuu deemnee amma haa ajjeefnu. Lakkii jeeqaanis lakkii kasin goonu. Gosti isaa guddoodha isaan fittin kaafnu. Malli kun hin taane kan biraa haa baafnu. Tokko keessaa je'ee meekkana haa goonu. Imaltuu deemuudhaaf nuun diraa kaanu. Fagaachuudhaaf deemnaa ummataaf haa himnu. Achi booda dhufnee isa haa ajjeefnu. Akkanaan eegalan ajjeesuudhaaf mala. Karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Ta'anii mari'atan meekkana haa goonu. Imaltuu deemuudhaaf kaanee haa qophooynu. Yoggaaniif deemnu ganda haa beeksifnu. Akka fagoo deemnu isaaniif haa himnu. Gandarraa fagaannee caakkaa haa gesseennu. Gaara keessa turraa hanga aduun seenu. Achi booda isaaf karatti haa baanu. Masjidarraa deemaa galgaluu inninu. Karatti baanee fi isa haa ajjeefnu. Lama sadii bullee gala haa dachaanu. Gosa isaatiin jennaa nuti quban qabnu. Malli kun ta'ee fi jarri waliif gala. Karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Faradoo fe'atee hundi tottolfata. Shaakuratti naqee farda fi boonfata. Fardaas bareechanii ifis bareeffata. Huccuu qaban keessaa bareedduu uffata. Jarri yooniif laalan moototii fakkaata. Gurguddina bifaa bareedina zaata. Saglanuu gabbahan mushurraa fakkaata. Xiqqaa guddaan namaa gabbahee daawwata. Isaanis ni deeman ganda waa dhaammata. Imaltuudha deemnaa karaan ni fagaata. Bubbuluudhaaf deemnaa ni turra fakkaata. Ja'anii dubbatan jarri mala mala. Karaa hundarraa kan tooydaa jahalaa. Ganda keessa deeman farda gulufsiisa. Boonaa dhayitaa waa gandaa'eef garsiisa. Bareedina isaanii gandatti garsiisa. Hawaasa miskiinaaf itti hawwisiisa. Boonaa taphachaa foorriyyaa firrisa. Faradoon burraaqaa asiif achi fiisa. Shaakurri faradoo gubbaarraa shakamsa. Ganda walii yaaman dhuma dubbii keessa. Nu deemuudhaaf deemnaa imaltuu fageessa. Hanga nu deebinuu ganda nu jabeessa. Ja'anii dhaammatan jarri mala mala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Jarri ni deemanii farda gulufsiisa osoo gandi ilaaluu dhukkeessa mikaasa. Kaanis wal gaafataa kaanis ni hasaasa eessa deeman dhiirotaarraa tumbaasa. Nam tokkon beekanii waa'ee iccitiisa dabranii deemanii fagaatan alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Imaltuun isaanii rakkise hawaasa maalumaaf deemanii bakki deeman eessa kaan waliin dubbataan kaanis ni hasaasa. Nam tokkon beekanii waa'ee kaayyoo isaa hundinuu tilmaameetuma firraa'usa. Akkasiin deemanii fagaatan alaala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Deemanii fagaatan gandarraa halaala caakkaa keessa seenan taa'an muka jala boota citaa qabdu margi isaanii tola faradoo isaanii nyaachisuu ni tola boota dhokattuudha gandarraa halaala nyaatanii dhuganii bashannanaa oola wajjiin tattaa'anii jarri mala mala rabbiinis ni mala malli kansaa caala karaa hundarraa kan tooydaa caala. Nabi Saalihitti meechisi deebisa gandarraa fagoodhaa gaafas masjidni isaa laga tokko dabree dhufa masjida isaa karaa inni deemu gaara hamaa keessa maghribaa ishaa'ii achitti gaggeessa yoggaa karaa deemus deema kophaa isaa achitti salaataa ganamaa galgala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Goda bal'aa jira karaa isaatirra karaa kana deemuu goda kana dura yoo masjida deemuu isa duraan dabra namarraa fagoodhaa qarreensa akka bira arraas deemaa dabree akkuma yoo dura akka gaggeeffatuuf ibaadaa isaatirra ibaadaa isaa godhee ol duraa duubarra du'aa'ii godhatee rabbii isaa kajeela karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Aduun seenuuf kaatee maghribni dhihaate mujrima saglaniif yeroo nama taate namarraa dhokataa laga keessa yaate osoonif deemanii bu'aa bayii baate kara masjidaa san gubbaarratti baate. Kaan seef kabaadhatee kaan jirma fudhate waan isaan ajjeesan hundaa'uu guurrate goda keessa seenan qabatan battala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Nabi Saalee firraa salaata salaata harka isaa ol qabee rabbitti waywaata galanni kee handhumuu yaa rabbi yaa gooytaa nicmaatee gurguddoo nurratti arjoomta balaa nurraa eeydeen nagaya nu goota fayyaa nuuf kennitee nutti qananiita tiqni kee jabaadhaa yaa rabbi yaa gooytaa ammaas nuti ifadhu yaa rabbi yaa moolaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Saalih nagayumaan ibaadaa godhata waan isa eeggata yoom quba qabaata jarri goda taa'ee dhufuusaa eeggata eenyu dura dhawaa haala mijjeeffata hunduu tottolfatee battala qabata ishaa'iin dabaree dhufuunsaa dhihaata jarri fixatanii kan isaanii mala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا والله خير الماكرين. سالي أجيسوداف جري ملباسا ربيني سنسني إنس ملباسا dhagaa ajaa'ibaa gaara irraatti kaasa dhagaa ajaa'ibaa kan guddinni baasa gaara gamaatirraa isaan gakkaasa goda gamaa dhahee itti as deebisa goda itti cufee cufaa akka baasa arraachi keeysaa eenyu isaan baasa gabricha isaa baasuuf rabbiin mala mala karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Saalih quban qabu wanta raawwatame masjiidarraa ka'ee gara manaa deeme osoo karaa deemuu baasni isa qunname gonni reefu banaa dhagaadhaan cufame laalee ajaa'ibee wanta raawwatame dhaabbatee daawwatee akka itti cufame booda firraa deeme kara manaa deeme gabricha jaallateef rabbiin isaaf lola karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Jarri kalee deeme imaltuun fagaate. Jarri goda seenee boonsaa jabaate nyaataa fi beelaa dheebuudhaan rakkate. Guyyaa 2 3 je'ee tarkaanfate. Qabriin jara sanii achumatti taate. Toohida balleessuuf jarri mala mala. Nabi Saalihii fi Rabbiin mala mala. Mala hundarraa kan Khaaliqaa jahalaa. Jarri kalee deeme imaltuun fagaate. Torbaan 2 3 4 tarkaanfate. Guyyaan ni dabalaa gandinuu rakkate. Gurguddoonni keenyaa eeysa nurraa kute. Faana isaaniin garree taate achi buute. Barbaadaa oolanii sarkachuun jabaate. Kan toohidaan lolee eeysaa dhufee galaa. Karaa hundarraa kan toohidaa jahalaa. Mukanni karaa kee Rabbi yaa Mawlaa. Nu baasii dukkana wallaalaa. Nu ofii karaa kee tolaa. Karaa hundarraa kan toohidaa jahalaa. Siistama gabrummaa kana hawaasa keenya bakka lama fuunee ilaaluu ni dandeenya. Akkatti dabarsan jiruu fi jireenya. Gabrummaa qaamaatii tokkoffaan fakkeenya. Mootummoota dabreen saamamne qabeenya. Humnaan gabroonfamnee mudannee xiqqeenya. Waan keessa dabarree meef duuba laala. Karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Mootummoota dabreen cunqursaa mudanne. Dachuma teenyarraa midhaan oomishanne. Harkarra guddaadhaa isaaniif kennine. Waan garaggeenyaa nu qofa hambifanne. Akkan duune akka hin jiraanne mudanne. Akkasii wajjinuu kabajaa mulqamne. Dhiitamne tumamne uleen cafaqamne. Mirga namummaadhaa guutumaan mulqamne. Nurratti taasisanii garayyuu ni duula. Karaa hundarraa kan tooyidaa caalaa. Haala dabre keessaa yoo laallu akkaata jiruu fi jireenya akkaataa uummataa. Gabrummaan dhama'ee rakkate fakkaata. Ilkee isaa nyaattu isaaniif baay'ata. Maal je'ee kaan himuu jechaan natti kaata. Yoo nani cinqadhu naaf hubattaa laata. Gaangee malkeenyaadhaa okhayuu mudate. Waraanni gaafasii gaafas mindaan qabu. Ummata hiratan kan isaan qallabu. Abbaa manaatii fi ijoolleen inni qabu. Hundinuu taraadhaan malkeenyaa qallabu. Deemaa fi dhadhaa aannan waan inni qabu. Lukkuudhaa fi qillee re'ee manaa qabu. Tanaa sanin ja'uu qabeenya waan qabu. Takkallee isiituu waa mirgatti hin qabu. Fidi jennaan fiduu dirqamni inni qabu. Haati manaa deemtee jaartiif hojjaa dhaabu. Abbaan manaa deemee farda isaa qallabu. Kana keessa turree yaa uummata laalaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jahalaa. Taniin himaa jiru gabrummaa qaamaati. Hawaasni gabroome sammuudhaa himaati. Yoo rabbiin hun fedhee gaaf tokko ni kaati. Hawaasni rakkatee kanaaf diinsaati. Harka isaa ol qabee rabbee kadhataati. Gabrummaan sun kuttee harree isa jirti. Sirna abbaa irree kan mililikfaati. Mootummaa Hayilee fi ammaas kan dargiiti. Aangoon hin shaaramne tanuma rabbiiti. Nurraa kaase rabbiin jalla wa ta'ala. Karaa hundarraa kan tooyidaa jahalaa. Mukanni karaa kee Rabbi yaa Mawlaa. Nu baasii dukkana wallaalaa. Nu ofii karaa kee tolaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jahalaa. Gabrummaan lammaffaa gabrummaa shirkiiti. Tan dahoo godhattee maqaa amantiiti. Tan irra hamtuudha gabrummaa sammuuti. Hawaasa quncaaftee rakkisuu isiiti. Deemaa fi dhadhaa isaanii irraa wali guutti. Aannan mana isaanii korbeessa isaanii. Ifiif qabee geessaa sammuun gabroomeeti. Ifii biraa daree biraa huqqateeti. Kana keessa turree yaa uummata laalaa. Karaa hundarraa kan tooyidaa jahalaa. Siistama gabrummaa kan cinqe hawaasa. Mee fakkiin si godhaa irraa si odeessa. Kokkoo wanni jennu maali mee kaansa. Kokkoo je'ee ilmaan fi sodaachisa. Sodaa fi dhaalee ilmaan fi dhaalchisa. Daa'imummaa kaasee akkasiin guddisa. Qokkoo waan akkamiitti na dhibdee waa'eensa gosa namaati moo mo'isiin bineensa zamana ammaatii fi zamana dur keessa namuunuma jaa namuuni odeessa dhaloota walitti dabarsa. Wahi waan nu godhee jireenya jaahilaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Meenaa himaa ammaasiis waan jennuun dukkan dhaltu yoggaa ifaan dhaamee kan namuu sodaatu akka waa wanti wayii achi nama nyaatu namoonni sodaata akka waan jabaatu. Daa'imman xixiqqoo tana amma ol kaa'atu tana yoo dhagayaan dhugaatti fakkaatu ijoollummaa irraa kaasee sodaadhaan guddatu laali waan fakkaatu jireenya wallaalaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Mee ammaas naa himaa waan jennu ni buttu waggaa dhufaa dabraa kan namuu baqatu saa isiin dhuftee kan hojiin dhaabbatu osoo isii dheessuu kan xiqqaan guddatu eega guddatellee sodaataa jiraatu. Mee waan akkamiiti wanni jennuun buttu mee kan harkee jiru xiqqaa guddaa taatu ija tee lamaanii kan agartee jirtu nama isii nyaattee eenyufaa dhabeeytu. Antakkaan agarree umrii tiyya guutu bahaa dhiya deemee biyya teenya guutu wahiyaa hammeenyaa jireenya jaahilaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Namaatu nu raabse raabsaadha fudhanne waan taateen nu hubanne waan irraa fudhanne waan gaarii seenee waliin gaggayanne umrii teenya guutuu sodaadhaan guddanne waan irraa sodaannu waan taateen hubanne akkanaan gaaddidduu teenyarraa baqanne akkanaan jiraanne jireenya wallaalaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Jaarraan irra jirru 21ffaa jaarraa addunyaadhaaf qabatee beefaan oduun baadiyyaa ammatti sii dhufaa kan ija teetii laaltu waan ta'u cufaa kan wali qunnamee alamni cufa. Ganda tokko tahee bahaa dhiha cufa meeshaa wal qunnamtii reediyoo TV fa bilbilaatu jira ammaas feesbuuka fa duuba biitti teenyaa maaf duubatti hafaa. Maaf manaa madeessaa maaliif taane cufa kan nu fayyadamee kan nun keenya cufa koottaaf irraa banaa mee ulaa wallaalaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Nuuqanni qaraaqee Rabbi yaa Moolaa nu baasii dukkana wallaalaa nu ofii karaa kee tolaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa. Nuuqanni qaraaqee Rabbi yaa Moolaa nu baasii dukkana wallaalaa nu ofii karaa kee tolaa karaa hundarraa kan tooydaa caalaa.